Sissiqaamee isin tartiibotii jiru kanaan አንድ ሁለት ሶስት አራት ተነሱ እናንተ፣ አንቺ አምስት እዚህ ጋር ወደዚህ እዚህ ጋር። Bismillah rahman rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akkuma argitan yeroo ammaan tana eegana ammallee amaanaa isin nutti kennitan inshallah biraan gahutti argamna. ተነሱ እናንተ ሂዱ ወደዛ ወደዛ ጋር ልበሱ። እዚህ ጋር ነው ልበሱ። እዚህ ጋር ነውና አቆራ ፈዳ ልበሱ። ለብሳችሁ እንድትሄዱ ነው። ተነሱ። ነይ አንቺ ወደዚህ። ለማን ከኒና ከማ ለማ ከኒተን ኩኖ እንተው ቃል እንተው ለማን ከኒና ዴቪሰን ለማን ከኒና ዮሲ ጉደተ ይጅረት ቀይሪ፣ ከበዛባት ቀይሪ። ነይ ነይ አንቺ ተነሱ። Akkuma argaa jirtan kana garagaraan kennaa kamaa dhaabattan Shee Idris gara chaanu san hin kennaa። ተነሱ እናንተ ከኒ akkuma kottu ከኒ ሰልፍ ያዙ። ኖ ነይ ውሰጂ ውሰጂና ነይ ወደዚህ። አትፈልግም? ከና ከና ከመር ባን ከነ ፉድ ነይ ወደዚህ። የወሰዳችሁ ወደዚህ ውጡ። ምንም ችግር የለም። ልበሻ አልገባ አለ። እሺ jijjiiriif kabra akkuma argaa jirtan kana ማሻአላህ badhaa kennaaf። ነይ ውሰጂ አንቺ ነይ ወደዚህ። አምሮብሻል። ነይ ነምበር ዋን ውሰጂ። እሱ ነይ አንቺ ወደዚህ። Yeroo duraatiif yeroo ammaa waan jarri fakkaatamee garaagarummaa። ነይ ወደዚህ። እሱን አትሰሪ፣ ችግር የለውም። ይሄንን አውርጂ ከዚህ ጋር ስትፈልጊ አውርጂ፣ ከዚህ ጋር እንዲህ አውርጂ። አይደለም፣ አዎ በቃ ሂጂ ወደዛ ወደዛ ሂጂ። አልብሷት አልብሷት አልብሷት። ኦፊሳ ነይ ብርዬ ፊድ uffatachi ሻይሳ maal taatan lafaa kenna warri uffate gaman አበው ነች ወደዛ ሂጂ። የለበሳችሁ ወደዛ ወደዛ ተነሺ ተነሺ ነይ ለብሰሻል ወደዛ ሂጂ ነይ warri uffatan qabas ኑ ልበሻ ማሻአላህ። አዎ ይቀየርልሽ። ነይ እሱ ጋር ስጪ። Kana ijoollee kenna jijjiiraafi። Garaagarummaa isaanii deemi deemi fidiif achi fidi hidhamta ከዛ ገብታ akkana godha raasabbaa maashaallah islaamummaa fudhate ummata ጸመይ ኖ የለበሳችሁ ወደዛ ውጡ። የለበሱት ወደዚህ ውጡ። ኑ ወደዚህ። Shaarbii qofa addumatti. Haa walitti hin kenninaa. Tokko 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 qofa tokko tokko qofa tokko tokko qofa nama lamaan kenninaa። አንድ በቃ አንድ ብቻ። አዎ ዶክ ዶክ akkana ሸይሳ akkana baasaa warra uffate ንውስጥ የለበሳችሁ ወደዚሁ ነው። ቀስ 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 ቆይ መጀመሪያ ሻሃዳ ትውሰድ። አሻዱ ነው ነው ወደዚህ ነይ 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 መጀመሪያ ነይ አትጂ። መጀመሪያ ሻሃዳ ነው። ሸይሳ ኮታ warra dhufe kan shahaadaa qabsiisan ta'u maashaallah akkuma argaa jirtan kana ummata islaamummaa fudhatee fi uffata qoodaa jirra. Rabbiin ulfina diinii duniyaa isinii haa kennu. Faaya ofii rabbi isinitti haa uffisu. Yeroo takkattiin akkasin barbaadda san niqaabaa haadha niqaabaa ta'uu san hin eegina. Eegana suutuma suutaani. Suutuma suutaan namni malaan bishaan waddan jette Oromoon. Aadaa ofiillee yeroo takkattiin gadi hin dhiisanii. Suutaan akkanumatti barsiisaa uffataa baratuun isaanii waan guddaadha. Maashaallah kana fakkaata. Haalaan margaa jirtan kanaan. Uffanni keessuma deddeemi. Uffanni ummataa Bannaa Tsamay jedhaman kibba Itoophiyaa zoonii Oomootitti Bannaa Tsamay ummata jedhamutu guyyaa hadhaa eegana ammallee islaamummaa qabate. Maashaallah, kunneen hundi isaanii uffatuma kana eegana ammallee dhugaa jirullee hubatanii islaamummaa qabatanii eegana hawaasa keenya Rabbiin faaya jannataa isinitti haa uffisu. Milkii duniyaa akiraa Rabbi isin haa kennu, salphina duniyaa akiraa Rabbi isin haa baasu. Haala argitan kanaan ummata eegana ammallee Bannaa Tsamayii dubartoota islaamummaa guyyaa hadhaa fudhatanii kennaa qoonnee jira jechuudha. Baay'ee tokko nama gammachiisa. Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Warri taa'e kunniin argatee ishees Sheekh Abdul Fattah warri taa'e kunniin argatee Guurate, sirriitti guurate. Bakka. Haala kanaan, maasha Allah, baay'ee tokko nama gammachiisa. Rabbiin warra islaamummaa faaya Rabbi isinii kenneen diinii kana barsiiftanii uummatattan akka argitan tana laala, luka qullaa, qoree kopheenuu hin deemamne, lukaan akkanatti. Kun maal inni waan kana argitanii ila. Isa kanatti la, subhaanallah, hedduu garaa nama nyaatanii, wallahi hedduu garaa nama nyaatanii. Maasha Allah, aba achi bakka inshallah. Haalli gummaasichi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalatamtoota, kabajamtoota hordoftoota keenyaa kallattii gara garaa irra teettaniin hordoftan, akkuma argitanii eegana ammallee kibba Itoophiyaa Bannaa Tsamayitti namoonni ammaan tana akkuma argitan kana adda durummaadhaan dubartoonni hedduun isaanii haala kanaan bareedanii jiranii, maasha Allah. Uffanni kunniin kan isinirraa eeganaa isin Rabbiif jecha ofirraa mulqitanii faaya Rabbi isinitti haa uffisu, faaya Rabbi isinitti haa uffisu, Rabbi isinirraa haa jaalatu, Rabbi isin haa jaalatu, waan gabroota jaalatee ta'e Rabbi isinii haa ta'u. Warroonni kunniin guutuun isaaniin uffatanii eegana ammallee namni kaa kennaan quufuu tanu itti kennine kabiraallee nu dabala jechaaf haala saniif jedhan malee, haala kanaan warri yoo duraanii akka biroo jiran amma immoo uffatanii akkanatti bareedanii nadii, maasha Allah, baay'ee tokko irraa bareede. Haala isin argitan kanaan uffata uffatanii jiranii. Kanaaf ka eegana ammallee kennaan wanni isinirraa bahu waan xinnoodha, garuu jijjiiramni inni biyya keessatti hojjetu waan guddaadha. Akkuma argitan kana Rabbiin qananii diinii duniyaallee isinii haa kennu, sanyiin teessan haa bareeddu, alaamanni keessan haa tolu, bayaagalli keessan haa tolu. Rabbiin ulfinna sanyii keessanitti haa dabarsu, ilmaan teessanitti haa dabarsu. Waan kana cimamee itti deemamuu qaba. Dhaabbanni tola ooltummaa Yoona Yaanaa yeroo argamte tanatti fayyadamnee islaamummaa addunyaa guutuun geennaadha. Badhinnallee Rabbitu namaa kenna. Badhinni tun yeroo mara deebi'uun isii eegana ammallee ni sodaatama. Yeroo Rabbi nama badhise kana ammoo eegana haala kanaan ummata kanniin bira dhaabbatuun, qarqaaruun, tumsuuniif uffisuun, eegana gara islaamummaas waamuun waan biraa dhiisaa, namni muslimaa yookaan amantii islaamummaa haganuma namaa kenna jedhanii yoo nama kana keessa namni muraasni illee diin irratti sabaata argate, wallaahi waan guddaadha jechuudha. Akkas inshallah. Kuni uffata yoo Rabbi fedhe ammoo ummata guddatu dhufaa jira. Sanniin illee yoo Rabbi fedhe inshallah daakuu isinirraa fuunee kan itti uffifnu ta'a. Rabbi qananii diinii duniyaallee isinii haa badhaasu. Warri hagammaa qooda hin fudhatin, biyyoonni gara garaa ka amaanaan keenya isin bira ga'ee waan kana dhageeytan, ka biyyoota alaa jirtan, sochii Keeniyaa keessatti ta'amaa jiru baay'ee nama gammachiisa. Kibbaa South Africa baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee tokko eegana ammallee isinirraa gammanneerra. Rabbi gammachuu diinii duniyaa isinii haa kennu. Galatoomaa, nuuf ulfaadhaa, jiraadhaa isinin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.